waaqayyoo madaamii akkanaa isinitti haa qabu. Hojjettuu isheetii fi gaggeessaa gootee fi jechuudha. Gaggeessaa keekii muranii fi godhanii fi ijoolleen ishee itti maramtee baay'ee jaalatu itti maraman jechuudha. Kiraarii bakka baay'ee gaddaa ho'iitti irra jira, bakka kanatti dhagaame ho'iitti irra jira jechuudha. Cimaa irraa balleesse. Dhugaa dubbachuudhaaf manni tokko gaariidha, manni tokko badaadha yoo jennu fakkeenyaaf manni kunillee baay'ee nama gaariidha. Bakka ijoolleen hin jaalatti, ishiinis hin jaalatti, mucayyoon hojjettuu isaatis hin jaalatti, ishiinis hin jaalatti jechuudha. Haalaan ishee gaggeessaa jiru jechuudha. Agartanii ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota chaanaala kootii kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirteetti nageenyi waaqayyoo isin yaa baay'atu akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kooti galata waaqayyoo isinillee baga nagaa taatan baga jiraattan isiniin jecha. Egaa hordoftoota kiyyaa warroon immoo mana kiyyaa faaraa taatan sabskraayibii gochuun maamila keenya ta'aa isiniin jedha. Egaa akkuma argaa jirtanii kuni abdiisadha. Namni abdiisaa hin beekne hin jiru. Abdiisaan guddatteerti. Abdiisaan amma abbaa ayfooti. Baay'ee nama dubbisu. Akkasii isiniin jedha. Kottaa nyaannulleedha. Nyaata nyaachaa jira jechuudha. Kottaa nyaannu isiniin jedha. Na yaa'u kaan namni akka kiyyaa waxii allichaa hin jaalatu. Waxii allichaa tuuxannee akkasumas immoo qaaraa diimaa fi magariisa jechuudha. Lachuu nama guba jechuudha. Ani qaaraa hin jaaladhu. Kun akkas yeroo waxiitti naqasan hin jaaladhu jechuudha. Maaliif hin bilchaata waan ta'eef bilchaatee qaaraa natti mi'aawu jechuudha. Yaa'u namni akka kiyya immoo akkasitti jaalattan jiraachuu dandeessanii. Kanaafis saayiniitti qubaatti muradhee akkasitti immoo waxii bo'ootti naquu hin dasnan jedhu jechuudha. Sababa sanii fi isiniin jechuu barbaade malee salaaxaa mata jechuu isiniin barbaade tanan kottaa haa nyaannulleedha isiniin jedha. Ittaansuudhaan immoo waa'ee madaamittii sanii dhugaa dubbachuudhaaf yeroo tokko manni tokko gaariidha, manni tokko badaadhaas hin jira. Akkuma nama keenyaa namoonni isaanillee baay'ee badaadha. Isinii galee namoonni isaaniitis baay'ee babbadooti jira. Namoonni isaaniitis baay'ee gaggaariitu jira. Namni hundi isaatu tokko miti. Isinii galee namni hundi isaayyuu tokko miti jechuudha. Fakkeenyaaf biyya keenya keessatti ollumaayyuu taatee ollaa gaarii fi ollaa badaatu jira. Isinii galee fakkeenyaaf ollaan kee tokko badaadha. Ollaan kee tokko immoo gaarii garrameetu jira jechuudha. Isinii galee akkuma sanii jechuudha. Araboonnillee gaariinis hin jirti, badduunis hin jirti jechuudha. Kanuma ija argaa sararatanyaa fudhatte fi ofii sararatanyaa ija argaa kan hin jaalannetu jira jechuudha. Kanaaf namni hundi tokko miti kan jennu sababa sanii fi namoonni hundiyyuu garagaraa jechuudha. Kanaaf araboonni tokko miti garagara isaanillee jechuudha. Hundi isaatu amalli isaaniitis yaadni isaaniitis waan hundi isaaniitu garagaraa akkuma nama keenyaa sanii jechuudha. Kanaaf manni gaariinis hin jira, manni badaanis hin jira, mana ijoollee keenya daranis hin jira, mana ijoollee keenya ajjeesanis hin jira jechuudha. Isinii galee kanaaf manuma tokko yoo badaa ta'e hunduma isaa walitti qabnee arrabsine, yoo arabni takka badu ta'e ishuma hunda walitti qabnee arrabsine jechuudha. Garuu kun ta'uu hin qabu. Kun dogongora guddaadha. Maaliif warruma san malee namoonni kun waan gaarii jiru waan ta'eef, nama gaggaariitu jira waan ta'eef, madaamii namaanaatu jira waan ta'eef, madaamii garrameetu jira waan ta'eef. Innaa kanaaf hordoftoota kiyyaa namni gaariinis hin jira, badaanis hin jira isiniin jechuu barbaade tananii beektanii. Kanaaf waaqayyoon immoo nama gaarii isinitti haa qabu. Ijoolleen keessattuu haaraa dhuftan kuni nama gaarii isinitti haa qabu jechuudha. Maaliif mana gaarii yoo ta'e fakkeenya ijoollee kan biraa dhiisan nyaatuma keessan illee sirriitti siraatan nyaatanii waan barbaadan godhatanii yoo manni keessan gaarii ta'e. Innaa dhugaa dubbachuuf amma ani biddeen tolchee biddeen kanas nyaatti. Ishii wanti isheen nyaanne waan barbaree qabuu fi waan qaaraa qabu nyaattu malee hin nyaatti kan Itoophiyaa jechuudha. Waan hin godhe hundaa hin nyaatti niitiin koo jechuudha. Innaa akkuma agartan amma waxii allichaa kana waxii mati kaarotii fi dinnicha walitti hin nyaatti. Isuma ishee nyaattee ishiinis ishama nyaattee anis ishuma nyaadha jechuudha. Maaliif ishiin roozii kana baay'ee hin jaalattu si nyaattus roozii jechuudha. Innaa kanaaf maal isin jechuu barbaade manni akka kootiis hin jira. Amma fakkeenya ijoollee baay'een lakkee arabni ishiin takkittumaa ishiin akkasuma ishiin namni kam takkichuma akkasumas hundi isaaniitu arabumaa warra garuu achi keessa arabuma san keessa namni gaariin isin jira, namni badaan isin jira isin jechuu barbaade. Fakkeenyaaf namni nammaan bira jiru warra nama bira jiru garramee namaati.
garramee waliin jechuudha. Bakka nama gaarii baay'ee nama si caqacaqanii miti nama hojjettee dhiistee ofii keetii yaaddee kan itti beektuudha. Bakka namummaa bakka sammuun isaanii bal'isee yaadu malee nama sammuun isaanii xiqqeessee yaadu miti jechuudha. Kanaaf yoo iddoo gaarii ta'uu baatte amma biddeen kana tolchisiisti waxii kana akkasitti na goosisti hin fidan waan barbaadde goofa fidu jettuun iyyuu sii fidu jechuudha. Jarri hiisha ciqiciqii hin beekanii jechuudha. Bakka baay'ee nama gaariidha. Fakkeenyaaf waan barbaadde godhattee nyaattiyyuu maa nyaattaa siin jedhan isinii galee maa nyaattan tokko siin jedhu bakka inni akkasii isiniin jedha hordoftoota kiyya. Kanaaf madaaminti mucayyoo obboleettii keenya kanaallee baay'ee nama gaariidha. Gaggeessaa isiitii fi keekii muraa jirti. Keekii muranii ishii gaggeessaa jiru jechuudha isinii galee. Kanaaf obboleettii kooyi waaqayyo nagaa si haa galchu karaa nagaatti si haa galchu. Bakka keessanillee maatiin kun maatii gaarii waan ta'eef nama gaarii waaqayyo itti haa qabu jechuudha. Akkuma nama fakkeenyaaf namni tokko gaafa badaasitti yaadu ati gaarii yaadeef maaliif waaqarraa argatta waan ta'eef. Fakkeenyaaf amma araboonni waan badaa hoosii yaadde atillee akkasitti yaadeen maaliif ati immoo isaanirra bal'istee yaaduu qabda jechuudha. Waan sanirra waan isaan si godhan caalaa bal'istee yaaduu qabda. Edaa namni kun nama akkanaati jettee nama isaanis madaaluu qabda. Bakka walumaa galatti obsa qabaachuullee qabda jechuudha sii galee. Kanaaf adaraa keessan of eeggannollee horadhaa. Yeroo mana namaattis hojjettan ta'e yeroo waa hundumaa hojjettani of eeggannoo illee hojjedhaa isin jedha. Maaliif of eeggannoon keessattuu ijoollee haaraa dhufan malee ijoolleen keessa turan an akka kootii nama gorsuyyuu malee isaa waan sanin hojjetanii maaliif nuti amma yeroo baay'ee laayivii sisseenuu isin amma fakkeenya ijoollee haaraa dhuftan irra caala baay'een arga laayivii kanarratti jechuudha. Tokko kanarratti namoonni ijoolleen waggaa takka waggaa lama guutte kun achirra ciciisa giiftii tokko waggaa lama guutte faa jechuudha. Maaliif xashiin biyyaa bitamaa maaliif biyyaa bitattee dhufti waan ta'eef bakka hunduu hin qabaa jechuudha. Yeroo walqixxummaa waan ta'eef. Innaa kanaaf amma xiqqooshii kan isin balleessaa jiru kan isin ceeqaa jiru wannaadha. Bilbila jechuudha. Bilbila hin baay'isna. Keessattuu waggaa lamaa sadii geesseetti bilbila keessan kilaasiidhaan baasinaa bakka. Galgala daftanii yoo galtan kilaasii keessatti agarsiisanii laaluu dandeessanii maatii keessatti dubbisuu dandeessan. Akkasuma immoo sanbattan irras guyyaa manni barumsaa hin jirre jechuudha. Sanbata guddaa osoo hin taane nu biratti sanbata guddaa hin jira. Qidaamee fi jimaatas ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf guyyaa akkasii sanitti raftii keessan fudhachuu boqonnaa keessa fudhachuu qabdanii jechuudha. Isinii galee malee oluma jettanii yoo isin achirra teechanii laayiviidhaan iyyaa ooltanii Inde maatiin nama taazzababii haatu fiituu nama taazzabdi isinii galee yaada. Gaafa moobaayilii baay'istee haatu keetu si taazzabdi jechuudha. Kanaaf akkas isiniin jedha hordoftoota kiyya. Kanaaf of eeggadhaa isin jedha. Akkasuma immoo waaqayyoon madaamii akka nuyi fi micoo tanaatti isinitti haa qabu isiniin jedha. Isiniin jaalladha isiniin kabaja. Nagaana ta'a fayyaana ta'a akkuma agartan abdiisan kun aayifooniin banamee ta'a. Televezyiiniin banamee ta'a waa meeqa laala seetan. Yoo akka isheen dhoqqee haraatan guddadhe nagaa ta'a fayyaa ta'a.